Tum jirtoota hordoftoonni chaanaalii TechBiz har'as viidiyoo biraa qabadhee deebinutti jirra. Wanti na waliin ilaallu waa'ee Facebook peejiiti. Facebook peejiin maali? Wantoonni itti iskiriin goona bu'aan isaa maali? Piroofaayilii irraa maaltu isa waliin ilaallu jechuudha. Hanga viidiyoo kanatti waliin turaa isiniin jecha warri chaanaalii keenyaaf haaraa kan sabiskiraayib godhaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa jecha amma xumuraan gara viidiyootti seenna jechuudha. Facebook page jechuun public profile specifically for business. Facebook page jechuun public profileidha. Jechuun namni tokko Facebook page create godhee public irratti hawaasa biraa akka gahu Facebook irratti kan ofii ittiin beeksisuu yookaan biizinasii isaa ittiin beeksisuu yookaan biraandii mataa isaa ta'u public figure waliin jedhamu sirriitti fudhatamu sirriitti isaa ta'u wanta irratti isaa ta'u ittiin sirriitti isaa ta'u page isaanii create godhanii hawaasa biratti akka karaa ittiin gahuun akkaataa ittiin content isaanii gadhiisan jechuudha. Kan inni kan gochuu danda'an nama dhuunfaa ta'uu danda'a, biizinasii ta'uu danda'a, organizations ta'uu danda'a yookaan community hawaasa ta'uu danda'a, public figure ta'uu danda'a jechuudha. Bu'aan Facebook page irraa argannu maali yoo jenne bu'aan Facebook page irraa kan profaayilii irraa ta'u Facebook page profaayilaa wajjin Facebook page bu'aan inni maali profaayilii irraa dabalataan jechuudha. Tokkoffaan increase visibility and reach visibility fi gahumsa yookaan mul'atan isaa fi gahumsa namoota biratti mul'achuu fi gahuu kontentii nuti gadhiisnu yookaan wanti nuti poostii goonu sun akka ta'u taasisa jechuudha. Akka gahu taasisa jechuudha. Inni biraa biraand awaarnesidha. Biraandii keenya san beeksisuu fi namoota hedduu biraa kan hubachuudha. Kan biraa kaastamarootaa wajjin fakkeenyaaf warri maarkeetii irratti hojjetan yoo ta'e sooshaal kontentii irratti hojjetan wajjin kan ta'an kaastamaroota isaanii sirriitti karaa salphaa ta'een hojjechuu fi gaaffilee isaan qabanii fi rakkina isaan qaban sappoortii gochuudhaaf. Biraa immoo piroomooshinii fi maarkeetingii jechuudha. Beeksisotaa fi piroodaaktiilee maarkeetingii gochuudhaan karaa ittiin gurguran jechuudha. Inni guddaan content sharing jedha. Content tokko irratti godhu hawaasa fayyadamu kansiis fayyadamu ta'e irratti share godhu jechuudha. Inni lammafaan ammaas analytics insight kan jennu kan Facebook profiling kan Facebook kan waan jechuudha. Isaan Facebook insight jedhamu. Seenni Facebook page hanya Facebook insight kan barachiraatti posti goonu sun namoota akka post regisan like godhee akka ilaalee bira gahee akka follower keenya dabalaa jedhamu kan ittiin ilaalee jechuudha. Biramas community building hawaasa hundeessuudhaaf yoo ta'u community building followeroota hedduu followeroota qindeessitee qabachuudhaaf kan barbaachisu jechuudha. Inni biraa SEO beeksisni qaba jechuudha. Kana jechuun search of engine irratti post yookiin search godhamee profaayilii peejiin keessuun akkaataa karaa salphaa ta'een yoo search godhamu top irratti akka bahu sigal gaarii yoo ta'u bu'aas ni qaba jechuudha. Warroota Facebook ammaan tana erga Facebook page irraa hanga jenne kallattumaan amma akkamitti Facebook page kana create goona kan jiru waliin baha kallattumaan gara sitti waliin deemudha jechuudha. Kompiitara irratti isin agarsiisa jechuudha. Warri bilbila fayyadamtan yoo jiraatan bilbila keessan Chrome yoo fayyadamtan gara settingii keessa desktop mode kan jechuudha geessuudhaan malaan amma page kana gara Facebookatti seennee kallattiidhaan afaan Oromoo fayyuu kanarratti waliin agarsiisa jala siimuu kan jedhu kanarratti wanaa inni godhamu page isaan jiru jiru. Isa dhufnee create new page kan jedhu asitti maqaa page fayyadamanii kanya hanya sisoo jedhu haa create godhu. Egaa kaatagoriin isaa tech science and tech jedha. Kaatagoriin kun immoo kan biraa SEO qabaatan ta'e wantoota baay'ee hojjetu yoo ta'e kaatagorii isaa internet asirratti amma bio yookaan short description of that business jechuudha. Business sun maal irratti focus taasisan jiru ibsa gabaabaa isaa keenya jechuudha. Fakkeenyaaf biiroon keenyaaf ammaan kana agarsiisaa jira agarsiisa create page keenyaa waan irratti jechuudha. Create gochaa jedhamu. Description kun akkuma argitan akkatti jala kanatti jechuudha. Baankiin sun TechBiz description keenya jedha argamaa jechuudha. Now you can create goona jedhee jiru fayyadamu. Website yoo qabaanne website keenya post godhanii email fi location keenya city yoo ta'u yeroo hojii banaadha moo hamtu shoora kan itti galchuu dandeenyu. Eegas nutis keenya kan sirraa fi jedha kosee filama yeroodhaaf dhiyeessu dirqama miti waan ta'eef booda sitti dabaluu silaa dhiyeessuuf nan danda'a jechuudha. Innis optionally always saayidii banaadha. Yoo fakkeenyaaf sa'a lamaan saddeetti banaadha jetta yoo ta'e iddoo kanatti select open hour kan jedhu asirraa yeroo fakkeenyaaf isniina sa'a kun iddoo fakkeenyaaf sa'a lamaa hanga sa'a 12tti waan beekamu hanga sa'a 12 hojjechuudha. Guyyaa hojiidhaaf hundaa'u sa'a hanga sanatti yookaan immoo saayidii
biizinasii keessan irratti hundaa'uudhaan yookaan hojii keessan irratti hundaa'uudhaan abjustii gochuu dandeessu jechuudha. Egaa next kan jiru kanarratti asitti lakkoofsi bilbilaa beekamachaa jira. Itoophiyaan filaa asitti add profile picture dha. Profile picture jechuun kan asitti waan itti bahu profile agarsiisa. Or cover yookaan immoo duuba boodan itti galchuudha. Profile picture jechuun fotoon sun cover page keenya itti dabalachuu duuba isaatti. Suma cover page ini fakkaata amma cover page itti galchina jira. Profile picture keenya profile picture sirriitti fitting godhee dhaan sirriitti mul'atuu fi imaging wantoota sirriitti mul'atu yoo ta'e bareedaadha jechuudha. So kana fakkaata itti aanu next jechuudhaan connect WhatsApp keenya connect kan jennu social media isa bira jechuudha. Ani amma tana connect gochuun barbaadu waan ta'eef skip jedhaan step amma dhumarratti immoo useroota invite gochuu barbaadde ana daanatti invite gochuu. Dhumarra page notification on profile notification waan amma yoo follow godhuu post kala yoo ta'e marketing promotion waa'ee marketing promotion ada gadisa garii email keenya share gochuudha. So page keenya ada jechuudha. Page keenya profile picture madara 0 like 0 follower qaba. Dashboard keenya irratti yeroo barbaanne site nama follow gochaa jira. Post waan nama tokkoon insight isaa filaalaa deemuu ta'a. Post gochuu barbaanne keenya asuma irratti wantoota post gochuu barbaanne post godhuu dandeenya image sirriitti waan kanaan booda step hin jiru profile wajjin ta'uu ta'a jechuudha. Kanarraaf qabadee bifa kana fakkaata waan daawwataniif galatooma. Channel subscribe gochuun dagatina. Bye bye.